Okay, bakka waan biraa dubbachuu barbaadu, ani dhiifama jechuu barbaadu. Obboleessa kiyya, ati obboleessa kiyya kan guddaati, si kabaju malee, yaa namni nama dogongorsiisaa beektaa, itti muddii akkas godhi, baga gootee, goobazii ta'e hogguu jedhanii haamilee nama waranii waan biraallee akka gootuuf si dhidhiibanii. Ati obboleessa kiyya, yaani gabbahee si arrabsuun malee, ani mucaan dubartii takka obboleessa kiyya of duubatti ilaaluu malee, garuu namni ni dogongora, kompiitarri ni dogongoraa miti. Inni obboleessa kiyya qaalii, dhiifama. Kanaan booda maqaa kennu si kabajaa, bakka argetti dhiifama guddaa naa godhii sin jechuu barbaadeeti. Okay, rakkoon qabu, galatoomi. Dhiifamni guddaadha. Akkuma ati jette. Anillee takka hawaasitti balleessee hin beeku. Wanni gaafii nattee wayii waan balleessite ka jedhu. Wanni mallaayii kana malee hubadhi wayii waa ittiin natti balleessite yookaan itti balleesse ka jedhu ture. Dhiifamni gaariidha. Anillee rabbi kiyya jecha si dhiise. Daangaa walitti hin qabnu, sarara walitti hin qabnu. Garuu ana bichaa miti. Jaartitii wajjin nu arrabsaa turte. Isii wajjillee nagaa akka buustuun barbaada. Maaliif jennaan? Kara ta'eenillee ta'e, akkuma ati jette, itti muddiin kunillee namatti muddaa beektaa, miidiyaa kanarratti fammasuu waan jedhamullee waan baay'eetu jira. Anyways, anillee isillee akkanatti fakkaatutti waan takka walitti hin qabnu turre, walillee tuyinee hin beeknu. Ajandaa miidiyaa ta'ee fudhadha. Anallee akkuma dhiifama jette, jaartitti jallee hin jirti, hin dhageessi. Afootuu walii jedha jechuu barbaadetti, isillee afootuu siinaa jettu. Namni tokko yoo araarame hundatti araarame, yoo hin araaramin agulii ta'e jamaaf jedhe galee dhugaa dubbatuuf baay'ee sitti aaraa ture duraanii. Amma immoo baguma jaarsa argatte hin gammadee, dhugaa si himuu bane. Bakka mucattii sun narraa gadi buuti. Asirratti baheetiin yaani namnummaa haamilee na waree baga hatta WhatsApp irraan faa jira, godhi ammallee arrabsi sagalee akkas godhi hogguu namni naan jedhe haamilee na horu. Kanaan durallee yogguu san namni hamilee hogguu na horu dhufee arrabsu, ammallee namni koomentii jala dhufee goobazitee namaa leedhu ammallee itti deebi'an. Malee ani hamtuu addattiin yookiin sharri biraa garaas hin qabu, abaddan sharri biraa garaas hin qabu. Ofii akkasii tuqamee osoo namnu bira taree namni wanti Rakkoon biraa jiru dheeraasi jidduu. Abadeen homaan jiran. Alhamdulillah. Waan rakkoo jiraachuu dhabuudha. Akkuma jette, mooraan fi haamilee cuucuu jechuudha. Egaa ta'e rakkoon qabu. Jaartiin tiyyallee kun na bira jirti. Walitti hoo hin balleessine. Isiin gara isiitiin si dhiisteerti. Warra miidiyaa isiin tuqinnaa jette, dhugaa dubbatuudhaaf na dorgaa turte. Reefi iyyuu gisee latti himachuun uummanni akka badan na godhate jennaan, intala dubartiiti. Sanuu mootu waa'ee arrabaa kana hin beekta. Afootuu walii jedha jechuu barbaadetti, isillee afootuu siinaa jettu. Namni tokko yoo araarame hundatti araarame, yoo hin araaramin agulii ta'e jamaaf jedhe galee dhugaa dubbatuuf baay'ee sitti aaraa ture duraanii. Amma immoo baguma jaarsa argatte hin gammadee, dhugaa si himuu bane. Bakka mucattii sun narraa gadi buuti. Asirratti baheetiin yaani namnummaa hamilee na waree baga hatta WhatsApp irraan faa jira, godhi ammallee arrabsi sagalee akkas godhi hogguu namni naan jedhe hamilee na horu. Kanaan durallee yogguu san namni hamilee hogguu na horu dhufee arrabsu, ammallee namni koomentii jala dhufee goobazitee namaa leedhu ammallee itti deebi'an. Malee ani hamtuu addattiin yookiin sharri biraa garaas hin qabu, abaddan sharri biraa garaas hin qabu. Ofii akkasii tuqamee osoo namnu bira taree namni wanti Rakkoon biraa jiru dheeraasi jidduu. Abadeen homaan jiran. Alhamdulillah. Waan rakkoo jiraachuu dhabuudha. Akkuma jette, mooraan fi haamilee cuucuu jechuudha. Egaa ta'e rakkoon qabu. Jaartiin tiyyallee kun na bira jirti. Walitti hoo hin balleessine. Isiin gara isiitiin si dhiisteerti. Warra miidiyaa isiin tuqinnaa jette, dhugaa dubbatuudhaaf na dorgaa turte. Reefi iyyuu gisee latti himachuun uummanni akka badan na godhate jennaan, intala dubartiiti. Sanuu mootu waa'ee arrabaa kana hin beekta. Nuu gaafa nu arrabsan san namni baay'ee tokko nu jeeqaa ture. Bultii addisii seente kanaaf jeequuf akkas godhani. Atillee waan itti kakaasite baay'isee, anaaf si waa'ee amma itti wal arrabsinee waa'ee bultii keetitti miti. Bultii gasii gammadaa, namni bultii keessa seenee akka jeeqamus hin barbaadu si galee. Kanaaf nama akkas naan jechaa ture jechuudha, jaartiin tiyya dhugaa dubbatuuf. Irra kaa'uun gaarii miti. Wallaahi hin tuqinii, mucattiin intala dubartiiti. Amma heerumtee amma gaafa waan bira fakkaata yumaa gaafa kennaa sana akkam taanee naan jette. Silkii hunda irraa fuudhutti turte, dhugaa si hima. Wallaahi wabillahi. Kanaaf akkasii haadhotu jedhee. Fidiini ofii walii gona, ofii naa gootu garaa isii irraa, aniif isiin yaani daangaa walitti hin qotannu. Mucaa shamaraati, wanni wal nu geessu hin jiru, yaani ofii walii gochuu hin dandeenya. Ani isiillee sharri hin qabu, wallaahi miidiyaa girrigirrii kana malee sharrii adda sharri biraa garaa hin qabu ani. Eessattiin sharri qabaan? Isiinis anaa fi obboleettiidha, haati firoos naa obboleettiidha. Haati firoo yookiin intala daadaa tiyya yookiin immoo intala abbaa kiyyaati miti. Hunduu obboleeyyanuma akiraati malee dhimma biraa hin qabnu. Ani yaadumaan bahee haasaa namni hamilee naa wareennaan malee ani sharri biraa garaa hin qabu. Ani sharri addatti isiidha akka jibbaatti yookiin dhiibbaa biraatti ilaalu tokko hin qabu. Waan nan isaa. Siitu ofoon anilla isin jetteetti bareedduu sanyii. Asumaanuu waan dubbadhu yoo jiraate, Reedii qofaa miti, haadha faaxeetiin illee wal tuttuqaa turanii, haadha faaxee illee akkasiin dhiifama gaafattuu barbaadaa jechuudha. Gara wali fayyaa. Waan dubbachuu barbaadu jedhaa fudhataa harkaati. Ee, jala. Tartiiban deemnee dimar galgala jaartii miti hojii bulawaa haadha faaxee bira. Yaani ani kanaan durallee jedheenii jira, asala mu'aaziin walii dawwalanii haadha faaxeeti. Walii ofiin goosisii ani fi wal dhaba qabna siin jedheerame. Wallahi akkas jedheenii jira kanaan durayyuu an jechuudha. Walitti ofiilee ishee ati nu goosifnee jennaan inni aboo hin cadhise malee ani isillee hamtuu hin qabuuf. Waama takka indee hin jaaladhaa. Wallahi namni biraa akka darbee tuqu hin fedhuyyuu ani. Namni biraa osoo gosa biraa irraa dhufanii isii arrabsanii hin dhiisu, nama sanitti hin dhiisu. Isiin osoo akkasitti ol dhabu'an gaafa isiin geemii qabattu geemii isii beeksisaafi ture. Akka ormaaf dabarsee laadhu abadan jechuudha. Ayyaaduma naman na dogongorsa. Namni waan san godhi, namni waan san hamilee itti na waree natti tola, itti deebi'a wama sanitti si galee. Innaa haadha fadhe xiyyaa. Ani Takkaa qoyaa, jaartii kiyya dhageeffadha. Waan ofii bareedduu, hundi keessan iyyuu salaamu alaikum, akkam jirtu? Bareedduu, abshiri, hangama kiyyaan sitti illee hin qabamneen hin beekamne. Bultii haaraa qabatee waan namni keenya godhatu hin beeka. Waan nu mudate si mudate, okay, rakkoo miti, hin darba, wanti hin darbine jira, itti jalaa callisi. Gara biraa immoo aniifati waliyyuu hin beeknu, waliyyuu argine hin beeknu, gastii irratti illee waliin haasofnee hin beeknu. Karaa tokkoon aniifati wal argine hin beeknu. Afoonaan illaa bakka misunderstanding reediidha. Dirqama ana tutte. It's okay jedha. Afoonaan illaa gama kiyya. Bultii gaarii siif haa ta'u. Afoon illaa siin jedheera beektu. Yaa, akkasii bareedduu tiyya. Ani aan dhiifamni kiyya bilookima. Bareedduu, baga nagayaan dhufte gara dirree bultii ijaarrachuu singilummaa keessaa bahu. Isinillee baga nagaan nu simattan. Baga nagaan dhufte, obboleetti tiyya. An dhiifama illee narraa godhi. Walillee taanu yeroo baay'ee si bilookadhee bilookii jalaa si baasallee, si bilookadhe bilookii jalaa si baasallee. Ana garuu amma nama akka ija tiyyaatti jaalladha. Wallaahi nama ree jechuun amma akka ija reedii ilaaluun agattii tana dabarsee mu'ee ilaalu. Ija reedii ilaalutti agattii tana haga quba kiyyaa kana wal dabarsee hin laalu mu'ee jechuudha. Mu'ee jechuun dachiidha. Mu'ee jechuun nama gaarii, nama yoo itti siqatte akka haadha akka abbaati. Sii galee, baga heerumte. Laal, baga heerumte, akka barbaaddetti heerumte, jireenya kan kee akka keessattuu jechoonni amma siin jedhan, wantoonni amma siin jedhan kun jireenya kan kee keessatti sibiila si godhuu qabu. Sibiila ta'aa deemuu qabdi. Sii galee, sibiila ta'aa jechuudha. Baga heerumte, baga jiraatte. Sibiila taatee jajjabaattee mudhii hidhatte. Qasti namaa kaan irra lettu deebisee. Jaartii namaati. Bultii keessa galteerta, abbaa manaa keellee kabaji, warra itti hidhattellee, gosa keessaa baatellee kabaji. Gastii namaa kaanii kaan irra deemtee tilmaa takka nama tokko guyyaa 3 caala sirraa haasayan, mee irraa jal'isi. Guyyaa 3 caala yoo sirraa haasayan, haati faatee sun kijibduudha naan jette. Guyyaa 3 caala yoo sirraa haasayan, guyyaa 3 caala ajandaa sin godhate. Wantoota hadhaa sagalee ol fudhattee lallabdee jettu kana, aartee miira keessa galtee dubbattu kana immoo waggaa hadhaa abdeeti ta'ee dhufa. Gaafati nama guddaa taatee ilmoo argattee lafa geette osoo jechuu baadhe jetta garuu. Wanti ati itti isheen oftu san qofa. Osoo jechuu baadhe gisee san, jechoota kana osoo dubbachuu baadhe jetta. Galee, kanaaf ati nama sittanillee nama namarratti hidhan laala. Nama muka aanutti hidhan. Nama namarratti hidhan. Reedii yoo si balleesse aslitti madhu. Asli yoo si balleesse reeditti madhu. Obboleeyyan keeti. Hadha osoo namni daangaa sitti darbe wallahi sitti hin jaalannu. Ani maan tun osoo namni sitti bu'e wallahi sitti hin jaaladhu. Du'een bada malee jechuudha. Si galee, reedii jechuun namatu understand san goone malee nu warra waliin nyaate, warra itti siqatuuf beeka. Fakkeessuuf fakkaachuun beeku reedii. Fakkeessuu fi fakkaachuullee nama beeku miti reedii. Jireenya isaa jechuudha kan amma ajandaa godhatanii isii isaa lallaban kana. Jaartii isaa san fuudhanii fidanii miidiyaa kanarratti follow ittiin lakkaa'ataa turan tana hadda isumatu jiraachisaara malee namni jala korataa hin jiru. Kiraa manaarraa qabee, ilmoo isaarraa qabee, haa xiqqaatu haa guddatu. Wal dhabanii addaan bayan, isinis kabajitee jiraataa jirti. Takkaa jaartiin reediidha addaan bayanii miidiyaarra itti lallabdee dhufte itti lallabne bar. Isii dubbataartu reediin gastii yoo seene haati firoo ni cadhifti. Isii dubbataartu yoo inni gastii isii seene. Haati firoo wallaahi kilmaa takka na fuursitu xum jette gadi. Abbaa firoo osoo jettu addaan bayanii jechuudha kabajaadha. Rabbitu walitti fide, rabbitu addaan baase, addaan baheen kabajaan jiraataa jiranii jechuudha. Isinillee jireenya isii jiraataa jirti, innillee jireenya isaa jiraataa jira jechuudha. Hoolonni garuu numa iyyiti. Warri hudduu namaatiif iyyuu hadhallee borullee numa iyya. Si galee boru gaafa inni gasi dhiisellee akkasuma iyyanii beeki maa gadhiiseedha. Adda maa fuudheef iyyanii boru maa gadhiiseedhaaf iyyan. Dastii namaa baatee deebiin deebisini akka jaartii namaatitti jiraadhu, akka bultii tanteetitti qabadhuuti adabadhuu jiraadhu, namaa walitti hin bu'ini, namaa walitti hin lallabini, namaa waan jedhi.